Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa bakka jirtanitti nageenyi keenya kabajaatiif jaalalaa isin haa ga'u jecha. Adda Kifraan kee waabsa akka sabboon turre dalaguu deema. Biyya galuu deemnaa yeroo gabaabaa keessatti inshaallah. Booda akkana yeroo barumsi cufamee si barumsi si dhaabate. Biyya deemnee iqaamaas baafnee deebina jenneetu murteessine. Kanaaf ammoo har'a ammoo maal jedhaanii ammaatti Yamanitti illee deebitu biyyuma fixxaa barumsas biyya fixxaa. Kanaaf ammoo biyyuma fixxaa kalaas asitti hin deebitu jedhaani. Kanaaf ammoo waan jettullee walumaan kanaan lutaa. Isin ammoo kabajamtoota hordoftoota kiyya warroonni viidiyoo kaleessa sabboontuun gadhiifte san jalatti Idul Miilaad maal Idul Miilaad happy birthday godhuun haraam maal maal jettan sun dhugaa keessanii, garuu ammoo kaan godhellee happy birthday miti, dhuma viidiyoo irratti akka happy birthday hin ta'in hundaafuu himee jira. Kutaa lammaffaa irratti nu eeggadhaa, viidiyoon kun waan ta'e. Sagantaa kennaati jedhee turellee, sagantaa kennaa kennaan sun maal akka ta'e ammoo dhuma viidiyoo irratti waan isin dheerateef, dhuma viidiyoo irratti waan isin dheerateef kutaa lammaffaa irra nu eeggadhaa jedhee ture. Kanaaf ammoo warroonni Mustafaa maal gootaa, maaliif Idul Miilaad goote, maaliif karaa Yahudaa hordoftaa jettanis, Idul Miilaadii miti, ayyaana isii biraankii godhuufa guyyaan kee guyyaan happy birthday keetii hadhaa jedhee malee. Asumaan kabajamtoota hordoftoota kiyya warroonni qophiin keenya isinitti tole subscribe, like gochuun dagatina. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Dhiisee alaan deemu bara. Alaan deemu? Alaan deemtu lakkaa isaa boombi akkas taanaan rakkoon qabu. Maayisi maayisi. Barumsi akkam? Bareeda. Haa ta'u, akkam jirtu? Bas tamam, alhamdulillah. Wanni si yaachisu, wanni si aarsisu yoo jiraate. Wanta kan jedhamu alhamdulillah. Waa siin mari'adha dheetti amma ani waa siin mari'achiisu waan qabu. Ani waan xiqqoodha, ani halli itti goona dheeti. Kan silaafuu guyyuu kaayyoo waa siin mammaru halli waliin itti goonu si barbaachise si waan akkana qarqaaru ati kaa jechuun waan sila na dhibe, waan sila halli akkamitti goggodha dhee dura siin mari'achuu qabaa miti kaa. Kanaaf ammoo kaa Yaaki maayii kana biyya deddeebi'uu fi beektaa durallee Abbayyaa Muktaar fa'aa wajjin illee ni deema dhiyaate ni beekta. Sababni hafeef illee sababuma kiyyaaf kee kana ni beekta. Garuu amma immoo hajaa xiqqoo takkaaf waan sila achi sisirraa. Ammas ammoo dhugaa feenaan dura ijoollee irra lallaalladha dhiyaate. Muktaar faatii dura deddeebitee waan jarri jiru, waan jarri akbaara jarri deebitee lallaallee kuma yaanullee jedheetuma hafe niyyaa keessa akka dhima yaanallee koo murteesseetuma. Tamaam. Kanaaf ammoo ka ta'ummaa teetiillee ta maal abbaabaa keetiillee nan dhibdame ani halli itti goggoodha. Maal nama jechuun irratti qabu naaf ibsi. Naaf ibsi. Jechuun kiyya biyya deemnaa kan kalaas amma wanni kanaaf si kalaas eega kaadhimaa tiyya taate wanni si bira taa'ee guyyuu wanni ta'u illee hin jiru beektaa. Biyya deemnee biyyas galleetuma yeroon bultii tiyyaaf ta'e ijaarullee ga'eera, yeroon baay'ees illee waa hundi waan waadaa si galee ni beekta, tokkoffaa barumsa illee ni ficcisiisa si jedhee yaade. Tamaam. Ammallee waadaa keessa illee duubatti hin deemne, ammas ammoo beebi barumsa fixuun keessun ammoo si qofaa miti, nallee ni fayyada. Tamaam sabboon. Yoo ati jaahila taate uf fayyaduu dhiisi nallee nan fayyaddu. Tamaam. Jaahilummaan keessun ani nallee nama hidhaattaa, yoo ati jaahila taate namuu si yaadu waan Mustafaan barumsan dhiisisuu addatti yaadu tokko jiruu siin jedha bar. Tamaam. Kanaaf ammoo biyya yaanee achi. Yoom yaa'u? Jechuun ka amma kalaas silaafuu ji'a meeqaa fi maal fixamuuf keekan? Takka lama. Ji'a takkaa fi miree? Ji'a takkaan hafte sana amma tajhiizaata guutuu waan qophaa'u silaa guutuu amma qopheessa, tamaa. Sani achi yaanee akkuma galleen baasaboorallee waa hunda baasee yoo laallee biyya biraallee deemne saniifuu taariibaan osoo hin ta'in ka maanja fiqaadaan barumsa kee achi fixataatis. Tamaam, yoo biyyi teennallee attantu siif toluu baatte. Tamaam. Garuu ammoo kana ammoo dura dursee deebii sirraa dhaga'uu qaba. Lammaffaa ammoo ka warra keessaniillee dura siin mari'adhee dura simaa walii galee sii galee sabboon. Atiin tun amma laal xiqqaattullee xiqqaattu haadha waa murteessitu taateerta. Si galee istiqbaala kee illee taatu xiqqaatu xiqqaatu ni beekta amma ati waa walaaltu. Kanaaf ammoo. Ni deemna siin jedha, ayyee maal jetta? Yoo yaade egaa asitti deema waan ta'eef. Sabboon asitti deebi'iinsaaf deebi'uu dhabuu kaa Rabbumaa beekaa, laakiin ammoo asitti si murteessu an. Amma laal Muktaar faatii ta biyya galle biyyi hin toltii jennaa yoo diqqoo mallaqa qabaatte yoo maal taate jedhan taa. Nu amma yoo galle fakkeenyaaf as teennee akka as yoo teennee fi biyya yoo galle waan hedduu garagara dhufa. Mas uf dura laal mustaqbala kee ijaarachuun yoo galte san beeyta malee ammatti hin beeytu. Jiruu tee ta uf duraatuu waa hunda taate. Laakiin galtee wanni kun kiyya, manni kun kiyya, maaliin kun kiyya, lafti tun tiyya jedhee an amma waggaa meeqa tureera beektaa? Waggaa 10 meeqa tureera, waggaa 10f deema. Biyya galiinsa laal warri keenya na dagatuu hin oolu amma dhugaa keenyaan sabboon. Lafa tiyya ta duraanii lafa Awoo yeroo sanan xiqqaadhaa yeroo biyyaa ba'u dhugaa beenaan laal sabboon nama kas nam biratti nama isitti waame. Amma galee lafti tiyya tana tee tana Mustafaa bakka feete deemtee mana feete dhayxee biyya teettee naan jedhanii waan kiyya naa kennanii tan nuti tun ta namaa tun ta obboleeyyan tiyya jedhee waa hunda kiyya waan qooda kiyyaa beekee ka'ee bakka jiraadhu bakka waliin jiraannu murteessa. Garuu ati ammoo kana hunda keessa wanni na ilaalchisu hundi si ilaalchisa jedhee yaada sabboon isaa. Kanaaf ammoo deebii qofa akka naa deebistu qofa barbaada. Tamam, deebi'ee ofiitti namni yaanaa rakkoon qabu adeemsu ni yaana. Bas gammachuu gaa asitti deemuu fedhe. Eh? Asitti deemuu. Maali? Asitti barnoota ibsadhu fedhe. Leesh. Leesh bas asitti malee hin jiru barnooti bakka itti fixan. Ni jira. Duba. Egaa bakka biratti jiru naannoo majeessa. Laa sabboon duuba sin deebi barumsi asii na beeka, barumsi asii dhumayyuu barumsaa miti. Barumsi asii sun. Na amma yoo biyya galeellee ikhtibaara godhanii ikhtibaarri isaanii afaan Oromootii waan hin baranne faa ikhtibaara nama godhanii asumatti fudhadhe. Laa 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 sabboon waa si himu ati gisee asii dokumentii keetiin galatte bakkuma san irraa eegalta, yoo dandeettiin kee dura sii goote dandeettii keeti, yoo dura dadhabduu taate duubumattuu deebitee baratta aadi lannoo amti dandeettii keetii amanamuu qabda sallaan dhugaa beenaan dokumentii kee fudhattee galtaami kalaas achumarraa eegalta. Itoo isaan ikhtibaara si godhanii ikhtibaarri asitti. Eenyu ikhtibaara sii godha? Warri bakka barumsaa seenu sun. Qormaata moo? Ka maali ka dur? Ayi. Dokumentii qabdaa mishaa? Qabadhu dura. Ni qabadhee ka ikhtibaara ni qabdaa mishaa? Yaani an dura biraatti hin feene amma. Tamam. Dura Ayyoo bareeda si qormaatan meeqa si qormaatan? Hin beeku garuu akkuma mawaad barata san hunda mawaad ikhtibaartillee. Tamam, okay. Duuba yoo akkas taate maaltu maal ta'e? Kaa mumkin waan hin baranne naa godhan gaa ikhtibaara haa. Aywa, alhamdulillahi rabbi. Waan asitti hin baranne achi sii godhanii mire? Ikhtibaara. Qormaata, eeywa. Qormaata waan asitti hin baranne achi yoo sii baratte yoo dadhabde laal duubatti deebite le'annoo waan asitti hin baratin achi si barsiisa waan ta'eef bareeda duubatti illee deebitee barattu sabboon aadde nas eeggata moo si aadde kanas barsiisa moo si. Eeggataman duubatti deebi'u. Sabboon duubatti hin deemtu taman. Natu adda itti godha. Mallaqa illee kennuuf natu laakiin ani osoo kiyyaayyuu osoo duubatti deebitee yoo dandeettiin keessa hin dabarsin tartullee aadi jedhaara laakiin duubatti deebi'uu hin deebitu tamaan maara illee. Itti yaadatti si hima. Itti yaadee si hima. Itti naa yaaddee naan himi nama mana himsa bunda fayyada. Lannoo an ji'a tokko naaf hoo jira sin jedhee bara. Haas ta'a ji'a isaanii gaafata. La sabboon ji'a takkattii tana laal aga itti yaaddee naa himtu sun ta'in haga barumsi cufumutti ani waan sila noolii waan nu barbaachisu waan nu barbaachisu. Bar guyyuma 3 sin jedhee bakka wayii. La sabboon ammuma itti himi yaannoo lamaanillee mari'achuun fedhu sisu kun dhugaa beenaan waan barbaachisu waan si barbaachisu anatu sii godhaa siin jedhee bara. Darbe durii gatti yaadee qabummaa anaaf ati ammallee utuu fuunee qabummaa kee baabaan kiyyallee maal jedhanii gaafatuullee. Maal jedhan baabaan kee abbeetii? Ee, baabaan La kiyya. sabboon natu halli itti godha sarara qoon qabu. Baabaan kee faatti yoo eeyyaman halli natu itti godhaa waan kana. Tamaam. Ana malaan qaadii shari'aa fideetuma ni kawanuu godhee naan labsii haflallee yoo fete yoo godhan maal ayufe. Sargii. Silaafuu ka ummaan teellee yoo fedhan ziyaaraan wajjin adeemanii biyyanii deemanii maal godha. Haa yeroo naa gatti yaadee si hima hin jedhani. Sabboon kamaamaa teetiif ummaa teetii natu halli itti godhaa siin jedhee keef ka amma kun. Maayii yoo. Sabboon siillee yeroo kennu barbaachisaa. Mee sabboon waan ani yaadate nallee yaaddate. Sabboon ati yeroo kaa'an siillee yeroo kennaa tanu siifi saddeet himamaa tana dhufe. Ilaa achi qatus biifnu sadii qofa La naa kan. Sabboon siin kennu. Akka ati godhu murteessu beeka siin kennu. Yani waan guyyaa sadii sanii murteessu ta'uu murteesse laalluu anis rakkinni jira. Haajaa waan achi daruurii fardii na ooftu jira laalluu si dhiisee illee hin deemu dhugaa feenaan. Kanaaf immoo daruurii walumaa yaana. Atis ammoo si fayyadamu dhugaa feenaan ka'amu osoo si dhiisee galee deebi'ayyuu yeroo lammaffaa deebi'utti yookaan ni tura ta'a yoo as akka deebi'u iyyuu. Kanaaf warra keeniyyuu barachuun kee maaliin ta'uun kee maaliin ta'uun kee ni tura tamaam. Kanaaf ammoo akkanaaf deebiftee halli takkattii qofa ta'ummaa teetiif dabaabaa teetii qofatti achi taraan gizee ati asirraa tamaam naa jette. Kanaaf ammoo harka kiyyaan ka qophaayaa waan silaa tiraanspoortii waan noolii waan nu barbaachisu qopheessee sabboon Irraa ta'u. Tamaam. Okay. Mallaqa wanni argitaa sila nu argitaa waa. Wanti hin deemne dhugaa feenaan itti yoo dabbare malee ta'e dabbaruu hin danda'u dabbaru. Baabaa keetiin illee waa sirgittu. Ni jedhama waan hin ergee. Eh? Ni jedhaani. Maal jettaan ka maal jettee irraa buuta? Rakkoo biyya naa ergee jira maallaqa yoo naa ergee naaf ergama waan kiyya. Yaani ni dabbarta jechuun waan ka'e. Adda deemu deebi'aan jenne ismaatu dabbaruu qaba bara. Sabboon ka ati na cinaa dhaabadhu siin jechuu jira barate waa hundaan rakkina kiyya akkasitti ni manneen ni madata. Ni dabbarta. Okay, waa hundi jaayiza jechuun akkas taanaan. Tamam. Shukraan. Mashkuuraa. Firaankii ta'u jirta tamam. Firaankii. Firaankii si godhu jira malee naaf galatu eegatti naa eegdullee arge tamam. Garuu ammoo inni waan dura sii waadaa sii gale san guutuu takka takkaan sii guutu okee. Tamam. Ammaaf ammoo kaameraa nuuf fudhu nama dubbatan jira. Hayya. Hayya. Salaamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanii nageenya keenya kabajaatiif kajalalaa isin haa ga'u jecha. Biyya deemuu deemnaa dhugaa feenaan piraankii sabboon turre daddalage sanallee hundi soballee miti garuu ammoo ammoo osoo hin ta'in xiqqoo turree deemuu deemnaa gajja sadii booda jechuudha. Kanaaf ammoo du'aa illee nu godha. Garuu ammoo sarqii asii godhanna moo deemnee godhannaa sabboon deemnee godhanna maasii godhanna. Yaabbiin itti farda'uun akka biyya sanitti qaa'aa qabnaa kan qabne waan feeteen sii godha maraa yookiin. لو سمحت لو سمحت. Santi yaadni jala. Tamaamitti yaadda. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota keenyaa firaankii gabaabduu sana sabboontuu wanni isiin jettu yaada isii baruuf irratti dalagee li'annoo takkuullee itti kijibeen beeku kanaaf isiillee waan an jedhuun guutuu akka kijiban ta'in ni beeyti. Wanuma dhugumaan rakkadhe seeti ammoo dhugaattuu ammoo waggaa meeqa waggaa 10f deema walaa dhugaa feenaan waggaa bahe ammas ammoo galee waan kiyya beekee walumaan akkuma jenne beekuun dirqama yeroon isaallee amma. Kanaaf ammoo akka duraan jedhu sanillee ka galuu kophaa galuun osoo hin ta'in amma alhamdulillahi ka nama lama taanee galla. Yeroo kophaa galan san namatti maali galaan aadii haadha biratti illee galtu garuu yeroo nama lama sadi taate kana ammoo waan kee hunda beekuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ammoo yeroo xiqqoo booda galee waa hunda sisirreessee yoo akkasitti biyya biraallee taate yookaan yoo biyya asitti deebi'uu taate iqaamaa waa hunda babbaasee deebi'uu deema. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota keenyaa firaankii xiqqoo tana sabboontuu irra dalagee waan yaada isii baruu fi galatoomtuu tole manaa jette isiillee jechuudha. Kanaaf sabboonni yaada qabda. Hin jiru jechuudha. Tamam. Qophii biraa walitti deebinu qophii biraa walitti deebinu salaam. Qophii biratti walitti deebinu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa yoo yaadni keenya isinitti tole subscribe like share gochuun dagatina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.